Good evening, everybody. Akkam ooltan hundi keessanuu? Maqaan kiyya Amuttaadha. Hojjettuu imbaasii Indiyaati. An gaafilee baay'een qaba. Garuu yeroo qusachuudhaaf jecha gaafii muraasa qofaan si gaafadha. Gaafiin tiyya. Amantii Islaamaa keessa maaliif caste system yookiin namoota sadarkaan qoqqooduun maaliif hin jirre? Hayyee, dhaaboo obbolii. Gaafiin tiyya ta lammataa. Obbolii, gaafii dura gaafatte eegaan deebisee booda ta lamadaa gaafatta, hayyee. Hayyee, tole, naaf deebisi. Gaafiin obboleettiin teenya gaafatte amantii Islaamaa keessa namoota sadarkaan qoqqooduun, takkaa'u caste system yookiin shanyummaan qoqqooduun maaliif hin jirre jettee gaafatte. Sababni isaa Islaamummaa keessatti ilmi namaa hundinuu walqixa ta'uu isaaniitti amanna. Kun ammoo Hinduuzimii keessa hin jiru. Quraanni suuraa 49ffaa Suuratul Hujuraat ayata 13 irratti akkana jedha. Yaa ayyuhan naasu innaa khalaqnaakum min dhakarin wa unthaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila lita'aarafuu inna akramakum inda Allaahi atqaakum inna Allaaha aliimun khabiir. Yaa ilmaan namaa, nuti dhiira takkaa fi dhalaa takkarraa isin uumne. Akkasumas sabootaa fi gosoota isin goone akka itti wal beeytaniif, akka itti wal tuffattaniifi miti. Namni Rabbi biratti akkaan jabaatii fi kabajamaan nama sodaa Rabbii qabu. Rabbiin keessaa fi gubbaa namaatiis beekaadha ja'a. Ulaagaan Rabbi olaana bira madaalamtuun, sadarkaan ilmi namaa tokko ilma namaa kabiraatirra caaluun saalaanii miti, shanyii yookiin sadarkaanii miti, bifaanii miti, qabeenyaanii miti, umriinii miti, garuu taqwaadhaani, sodaa Rabbii qabaachuudhaani, qulqullummaadhaani, karaa qaceellumaarra jiraachuudhaani. Karaan tokkichi namni tokko nama biraatirra caaluun qabeenyaan osoo hin tahin, umriin osoo hin tahin, saalaan osoo hin tahin, garuu qulqullummaadhaani, Rabbi sodaachuudhaani, qaceelluma qabaachuudhaani wal caalan jechuudha. Akka amantii Hinduuzimiitii miti. Kitaaba Veedaa dubbisnee yoo ilaalle, gooftaan olaane gita takkaa'u warra Birahamaan ja'amu uume. Warreen barnoota qabu mataarraa takkaa'u sammuurraa uume. Kun warra sadarkaa duraarra jiru. Itti aansee gootota waraanaa Shatriyaa ja'amu qomarraa takkaa'u lapheerraa uume. Itti aansee garaa fi tafa takkaa'u sarbaarraa warra daldaltootaa Vaayishiyaa ja'amu uume. Eegas miila takkaa'u faantarraa warra Shuduraa ja'amu uume. Warri kunumaa takkallee keessa hin jiran. Shanyii gaxaantuudha. Waan kanaatu Veedaa keessa barreeffamee jira. Amantii Islaamaa keessatti ilmi namaa hundinuu walqixa jennee amanna. Ilmi namaa tokko nama biraatirra sababa dhalootaatiin, sababa dalagaatiin, sababa qabeenyaatiin, sababa bifaatiin, sababa sadarkaa shanyiitiin caala jennee hin fudhannu. Kanaafuu amantiin Islaamaa amantii addunyaa guutuuti. Kitaaba Veedaatiin faallaadha. Kitaaba Veedaa ka dalaguma takkaa'u sadarkumatee jabeeffachuu qabda jiru kanaan faallaadha jechuudha. Sababninis wanti kun waan Biraahmeenii wajjin walii qabameef. Jarri kun silaa dhibbeentaa waa xiqqo, parsantii waa xiqqasho qofa. Akka isaan jaanitti yoo shuduraa taatee dhalatte, umrii tee guutuu shuduraa taatee jiraatta. Osuma Biraahmeeniif tajaajiltuu taatee hojjettuu jiraatta. Tarii jireenya itti aanu keessatti nama gaarii takkaa'u jireenyi keessi fooyya'uu mala. Ammoo wanti kun hundinuu ayidiyooloojiidha takkaa'u yaaddoodha yookiin yaada sirna polotikaa takkaati. Nama san qabachuudhaaf takkaa'u akka namni san isaan biraan deemne godhuufi. Akka namni sadarkaa gadaan tura jirus sadarkuma sana irratti hafuuf. Akkasumas dureeyyoonni warri sadarkaa oliirra jirus akka sadarkuma olii sana irratti hafuuf kana hunda godhan. Nuti amantii Islaamaa keessatti walqixxumatti amanna. Amantiin Islaamaa amantii nama hundaa waan taateef sadarkaan qooduu takkaa'u shanyummaan qoqqooduu kana dhorkiti jechuudha. Gaafii teessiif deebise jeetii yaada, obbolii. Hayyee obbo, ammas shakkii biraa takkaan qaba. Duuba hoo maaliif Islaamaan Sayyid Muslim, Shi'aa Muslim, Sunnii Muslim jettanii yaamtan? Kun hoo maali? Obboleettiin teenya maaliif akkaan Sayyid Muslim, Shi'aa Muslim yookiin Sunnii Muslim jeena gaafatte. An takkaatillee Sayyid Muslim jeen beeku. Muslim jechuun tokko. Hiikkaanis nama fedhinnaa fi Rabbii fiitiif kanne jechuudha. Amantii Islaamaa keessa gareen hin jirtu. Rabbiin Quraana keessatti suuraa Ala Imraan ayata 300 irratti akkana jedhe. Wa'tasimuu bihablillaahi jamii'an walaa tafarraquu. Haada Rabbi Quraana jabeessaa qabadhaa, isin cuftinuu addaan hin babahinaa jee. Wanti Sayyid Muslimii fi Sunni Muslim yookiin kabiraa jaamu hin jiru. Ee, karaa warraatiin miseensa maatii warra tokkoo ta'uu dandeessa. Tarii miseensa maatii warra sheekaa ta'uu dandeessa, miseensa maatii warra Sayyid ta'uu dandeessa. Hidda dhaloota keetii takkaa'u shanyii ta'e beekuuf akkas jechuu ni dandeessa. Kana jechuun namni kun nama biraatirra caale jechuudhaa miti. Kaaniitu sheekarra caale yookiin sayyidiitu irra caale jechuudhaa miti. Kun hidda dhaloota keetii takkaa'u gosa ta'e beekuudha. Maqaa maatii irraa dhalatteetiin yaamamuu faa yookiin maqaa biyya takkaatiin yookiin maqaa naannoo takkaatiin yaamamuu faa yookiin yoo nama naannoo wayiin beekamte takka irraa dhufe taates akkasii yaamamuu dandeessa. Kanaafuu kun bakka inni irraa dhufe yookiin duubbee maatiiti malee namni tokko nama biraatii oli takkaa'u nama biraatirra caale jechuudhaa miti. Karaan tokkichi ilmi namaa tokko nama biraatirra caaluun qulqullummaadhaani, qaceelloominaa fi Rabbi sodaachuudhaani jechuudha. Gaafii teessiif deebise jeetii yaada, obbolee. Hayyee, ammallee gaafiin tiyyata lammaffaa Islaamummaa keessatti yeroo fuudhaaf heerumaa horoskooppiin yookiin milkii ilaallachuun maaliif hin jiraanne? Obboleettiin teenya Islaamummaa keessatti yeroo fuudhaaf heerumaa maaliif horoskooppiin laallanne, takkaa'u maaliif faalee yookiin milkiin laallanne jettee gaafatte. Obbolii, sababni nuti hin laallanneef nuti horoskooppitti takkaa'u faala laallachuutti waan hin amanneef. Guyyaa dhalootaatii fi guyyaa gaa'ilaatillee horoskooppumaa hin laallattanii? Ee, hin laallannu. Obbolii, waan kana ittiin dhufu jiraafi. Ani Hinduuzimii waan sirri qoradhee jiruuf waan amantiin Hinduu jettuun sitti hima. Amantii Hinduu keessatti isaan horoskoopitti takkaa'u faala laallachuutti amanan. Kundilii ni beeytaami kundilii? Eeyyan, nin beeka. Kundilii jaama'ee ni beeytaatu. Kundilii keessatti guyyaa dhaloota keetii himta. San booda isaanis aduun tun achi turte, shagoon takkaa'u milkiin tunii fi tuniis, girahaan takkaa'u gaaddisniinis dhufee akkute faa isiniin ja'an. Wanti kun amma saayinsiidha. Garuu saayinsiin tun saayinsii mirkaneeffamtee miti. Wanti kun amma hypothesis takkaa'u mala tilmaama kara tokkotti hin citini. Yoo guyyaa akkanaa dhalattee, eegas girahaan takkaa'u gaaddisni akkanaa dhufee, akkasumas pilaaneenni yookiin urjiin tuniis achii fi as deemtee faa namaan ja'an. Tun saayinsiidha, garuu saayinsii dhaabbataa ta mirkaneeffamtee miti. Saayinsii jabduu takka kolleejii barannu sanii miti. Takka baayoloojii, fiiziyooloojii, imbriyooloojii faa jennee barannu sanii miti. Tun waan isaan itti amanani takkaa'u tilmaama jechuu dandeenyaan. Eegas ammaas waa'ee fuulduraa irraa faa haasa'an. Wanti isaan kundilii irra dubbatan san cufti dhugaan taatu. Nuti amantii Islaamaa keessatti faala laalachuun yookiin waa raaguun takkaa'u milkii laalachuun dhorkaadha. Quraanni Suuratul Maa'idaa ayata 90 irratti akkana ja'a. "Yaa ayyuhal ladhiina aamanu innamal khamru wal meesiru", yaa warra Rabbitti amantan, dhugumatti farshoo fi qumaarri, wal ansaabu wal azlaamu, taabota takkaa'u footoo gabbaruunii fi xiyyaa yookiin qalamaa milkii laallachuunis, rijsun min amali shayxaan, waan hamtuudha, dalagaa shayxaanaati, fajtanibuuhu la'allakum tuflihuun, irraa fagaadhaa akka milkooytaniif jee. Quraanni wanni jiru milkii laallachuun tun, xiyyaa yookiin qalamaan milkii laallachuun dalagaa hamtuu, dalagaa shayxaanaa waan taateef irraa fagaadhaa jaa akka milkooytaniif. Kanaafuu nuti akka amantii Islaamaatti waan kanatti namannu jechuudha. Yeroo hedduu oguu gara maashinaa dheeyxee guyyaa dhaloota keetii itti barreessite, torbaan tokkichatti aanu kana keessatti waan gaarii takkaatus qunnamuuf jiraata waan jiruutu isiniif ba'a. Yoo hamtuun dhibbi takka si mudattellee, wanti gaariin takkittii san dhugumaan si qunnamti. Osoo hamtuun dhibbi takka si mudatte, yoo wanti gaariin takka si qunnamuun hin oolamtu. Namni itti aanu tokkos dhufee laala, baatii takkittii itti aantu tana keessa waan hamtuu takkaa si qunnamuuf jiraata waan jiruutu horoskoopiidhaan ba'aaf. Tanaafuu dubbii akkanaa ta'eefan beeyin tanaatu akka shakkii keessa galtu si godha. Kun hundi amma waanuma parrot takkaa shimbirroo nama jala dubbii deebistu gootu sani. Beeytani, shimbirroon parrot yookiin shimbirroon awwaattuun deemtee ixaa yookiin carraa takka fuuti. Atis waan isiin fuute san laaltee kundilii kee takkaa waa'ee fuuldura keetii beekuu dandeessa. Kanaafuu nuti amantii Islaamaa keessatti parrot takkaa shimbirroon awwaattuun carraa nuu fuutee waan fuuldura nu mudachuuf taa'u nuuf himuu sanitti hin amannu. Yookiin shanacha harkaa yookiin ganaa namaa dubbisuudhaan yookiin urjiilee lallaaluudhaan raaguu yookiin milkii ilaallachuu kana cufaa'u Islaamummaan dura dhaabbatti ni diddi jechuudha. Ammaas yeroo hedduu yeroo wanti kun dhugaadha jettanii amanuudhaan gowwoomfamtan faatu jira. Qorannoo takkaatu godhamee ture. Qorannoon tunis yeroo takka saayikooloojistiin tokko osoo daree keessa barsiisaa jiru, daree barattoota 100 qabdu osoo barsiisuu jiru, torbaan tokko booda barattootaan akkana jee. "Dubbee teessanii fi waa hunda keessanuu hubadheetiin jira. Isin hundaa'uu mata matatti tokkoo tokkoo keessanitti waan dabarsitanii fi waa hunda keessanuu barreessuun hin danda'a" jeen. "Garuu waraqaa tana hangaan an banaa jee isinitti himuu akka addaan hin banne" jeen. Amma barattoota dhibban kana hundaafuu waan isaan dabarsan bal'inaan katabee waraqaa tana kanneef. "San booda waraqaa tana banaati waan inni barreesse san hangam takka akkaan dhugaa dubbadhe, takkaa hangam takka akkaan sirrii ta'e qabxii naa kannaa" jeen. Na amanaa, barattoota irraa 95% ol piroofeesartichi kun 90% ol sirrii dubbate jaanii qabxii kannaniif. Harka dhibbarraa harka 90 sirriidha jaan. Iccitiin bakka tani jirtu maal seetan? Piroofeesartichi kun waanuma gosa takka isaan hundaafuu barreessee kan. Dubbiin tun dubbiifan ta'in himamsiistuudha jechuudha. Kanaafuu obbolii, wanti asirraa hubannu Islaamummaa waa raaguu ni dhorkiti, waan fuulduraa beekus dura dhaabbatti. Sababa kanaaf kundiliin takkaa'uu faalee yookiin milkii ilaallachuun nun barbaachisna jechuudha. Osoo kundiliin takkaa'uu yeroo fuudhaaf heerumaa faala ilaallachuun jirtu, bultii warra amantii Hinduu hordofuu dilli kun maaliif diigamte ree? Maaliif yoo? Wanti nuti itti amanuu qabnu waa'ila jiruu takkaa'uu nama bultii wajjin jaarree jiraannu nutummaan fi teenyaaf filachuu qabnaadha. Ergamaan keenya jaalatamaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadiisa sahihaa keessatti akkana jedhan: "Dubartiin waa afurii fuudhamti. Bareedinaaf, qabeenyaaf, nasaba takkaa'uu warra isiitiif, akkasumas diin isiitiif. Ta diin qabdu san filadhu, isiitu hundarra caala" jedhan. Nama bultii wajjin jaaru filachuu keessatti wanti waa hundarra caalu waahila jireenyaa ta diin qabdu filachuudha malee kundilii takkaa'uu milkii ilaallachuudhaanii miti. Ji'oon kalaleessaatii fi fuulbana keessa dhalachuun jijjiirama takka illee hin fiddu. Diiniin wal fakkaachuu qaban takkaa'uu imaanaan madaalamuu qabdi. Sababa kanaaf obbolii, nuti amantii Islaamaa keessatti dubartoota muhsanaa jennee yaamna. Afaan Arabaatiin muhsanaa jechuun bakka shayxaana takkaa'uu hamtuu jalaatii dahatan jechuudha. Amantii biraa keessatti ammoo Hinduuzimiis dabalatee dubartoonni akka meeshaa shayxaanaatti ilaalaman. Quraana keessatti dubartoonni muhsanaa jaamanii yaamaman. Hiikkaan jecha Arabiffaa kanaatis bakka waan hamtuu takkaa'uu shayxaana jalaatii dahatan jechuudha. Kanaafuu yoo dubartii diinta imaana qabdu fuute, insha Allah jaarsisiitillee karaa dogongoraa irra deemuu ni dhorkiti jechuudha. Deebii gaafii teetii si deebise jeetii yaada, obbolii. Hayee, galatoom. Gaafii tiyya sadaffaa itti dabaluu danda'a? Obbolii, uummata biraatiifis carraa kenninuuf. Hogguu carraan san naannoo si ga'e atis gaafii ta'e gaafachuu dandeessa. Hayyee, galatoom. Homaa rakkoon hin jiru. Atis achuma dhaabbachuu dandeessa. Namoonni Musliman ta'in kabiraa gaafii isaanii akka gaafatan ni hayyamnaaf. Yoo namoonni Musliman ta'in kabiraa jiraatan isaaniif carraa kennineeti san booda ati gaafatta, hayyee obbolii. Akka namni hundinuu carraa harkataniif jecha. Hayyee obboleessoo, dhiyaadhu. Kabajamtoota hordoftoota Nuural Hudaa, sagantaalee keenya qulqullinnaan hordofuuf YouTubeii keenya subscribe gochuu hin irraanfatinaa. Subscribe godhuuf mallattoo diimtuu subscribe jettu tan tuqxaan, hogguu takka tuqxaan halluun diimaan gam daalachaa jijjiirama. Itti aansuun mallattoo bilbilaa kan tuqxaan, bilbilli kunis wayita tuqxaan mallattoo hammattuu kan idaata. Yoo nuti viidiyoo haaraa YouTubeii irratti maxxansin hoggasum yaadachiisnu yookaan notificationii isinii dhufu jechuudha. Dabalataanis share fi like gochuudhaan sagantaalee keenya namoota birootiif dabarsaa. Nuural Hudaa, soora qalbii Muslimaa.